Yaan dhuftee ka argitan miti waan isheen jettu hee jechaa dhuftee jechuudha. Muudii ajaa'ibaa qabachaa wayii attaamru wayii attaafri jechaa dhuftee yookaan hin bareeddu yookaan hin qaanoftu. Yookaan qaanoftu yookaan hin bareeddu. Afaan Oromoodhaan walirraan deemu maariifaa walirraa deemu. Wayii attaafru wayii attaamru. Beet mattaadhaachi asii garuu intaloodhaan jetti bara. Na maayetti seetanii seedoodhaanii akkanumatti suuraa haftee dubartii lakkaa hafta malee otoo waan lubbuudhaan jiru tokko otoo ani hin heerumiin jireenya mataa koon dhaabbatiin hin fuutu abadan kanallee hin fuudhu taalaalaa yoo itti warri dibbee rukutaa turtanii amma argitu akka inni fuudhu jette. Shawaan of tamaamante qabdi natti fakkaata. Waan tokko iyyuu sirraan barbaadu ani jettee miti dhaggeeffattanii tuntaloo. Jette jedhe Saidoon Sumayyaa maayetti otoo waan tokko sirraa hin barbaaddu ta'e maaliif ol kaatee jettee gaggabdee yerootti sarpiraayiziin si godha jettuuni mana si bita yerootti jettuuni maaliif gaggabdee reewu silaa lakkaanuu sirraa maan barbaadu umaanaan bitiini suma bichaan barbaade jetti ture. Isheen immoo gaggabdee beeqa dirqamaan taa'i jedhanii taasisanii. Isheenii kunoo iddoo sanaa mana gurgurtu sunuu baay'ee tokko taazzabaa turte. Kan isheen hin bareeddi minaamin jette immoo yaa sheemiin qabnaanidha. Saidoo faana waan jirtuuf fokkistuudhaan jedhamu waan ta'eef sheemiin qabnaanii hin bareeddeettee. Kana fuudhaayyuu jette. Itoo ta'e illee bareeddu ishii zarii keenyaaf hun ta'a jette. Zaruma keenyaaf hun ta'a. Otoo illee obboleetti ishee mana gurgurtu sana. Ishee Saidoon fabira dhaqan mana bitu. Itoo ishee obboleetti ishii fuudhee nan beekama obboleetti ishii bareedduudha. Sababni isaa isheen kunis baay'ee bareedduu waan taateef maashaallah amma isheen mana itti gurguraa jirtu kun baay'ee bareeddu. Obboleetti ishii itoo fuudheeyyuu jette. Sababni isaa isheenis maayettee ani silaa obboleettii koo sittan heerumsiisaa baay'ee miidhamtee ati nama gaariidha jetteeni turte isheen mana gurgurtu. Kanumarraa kaatee Sumayyaa hamma ishee kana fuudhu jette. Obboleettii ishee sanaa too fuudhee obboleettii ishee mana gurgurtuu too fuudhee ishee bareedduudha. Ijoolleellee yoo deessi babbareedduu deessi zarii gosuma keenyaaf bareedaadha. Saidoo jette sirraa waa hin barbaadu siin jetti silaayyuu jette. Lakki Saidoo sirraan barbaada mana naa biti lafa naa biti makiina naa biti siin jechaa dhufti silaa isheen dhuftuu jette. Warri hunduu dhufaniyyuu akkasuma jechaa turaniin irraanfatteeyyuu jette suma sibichaa barbaanna humaa sirraan barbaadu ani siin jedhaa turte isheen duraasii jette. Waggaa tokko minaamni ati hin fuutaa hin hiiktaa dubartii utuma naannessitu kunoo har'a geesseettaa. Kanaafuu jette warri amma Saidoonii abbaa baqa የዘመኑ ምርጥ አባት afaan maali bara kanatti abbaa gaarii jedhamee baqa kan tokkoffaa akka bahu jechuudha. Warra akkas jettani dhugumatu Saidootti heerumii siniin jedhani itti heerumtuuyyuu jette. Eenyummaan keessan hin beekamu dhokattanii akkas barreessitu miti jette. Abbaadhaa kuni jette maalitti beeka waa'ee abbaa hin guddise moo maal godhe moo jaalala ijoollee qaba moo maal qabaa kun abbaa ta'ee jette akkamitti akkas jettuu jette. Namni isarraa waan tokko hin barbaanne yoo jiraate Roozaa bichaadha jette. Isatti heerumtee kan Saidoo qofa jaallattee qulqulluu taatee itti heerumtu Roozaa qofa. Hiriyaa kiyya waan taateef osoo hin taane isheen miskiina haasaa isheerra keessi ishee hundumni ishee hundi ishee Saidoorraa nama waa barbaadu osoo hin taane Saidoo faana nama jireenya jiraatu qofa. Inni kaanii ilaaleetu Saidoorraa nyaachuu dhufaa jette. Keessa baatee maattee Saidoo jette qabeenya kiyya si biraasi. Hundallee sirraa guurratanii akka karaa irratti hin kufne ati harka duwwaa taate akka karaa irratti hin hafne kana bichaan si sodaadhee boriftanii karaa irratti kuftanii sodaadhee hunda sirkaa guuraniyyuu jette. Kan dhufu hundumaa sarpiraayizii goota kan dhufu hundumaa bittaa. Isheen kun immoo keessuma baate duramaan barbaadu erga jette amma maa gaggabdii yeroon sarpiraayizii si godha jedhuuni. Maal fakkaatti iyyuu teette. Maal fakkaatti iyyuuti fuula isheerraa hin beekama akka isheen waa barbaacha dhuftee jette. Cimaa kaatee wayaa attaafre jette yookaan bareedduu yookaan qaanoftuu jette.
Inna amma yoo waa dubbadhe dur jalqamaatti ta'e amma sumayyaa yoo waa dubbatte immoo hidhi naafte naan jettu akkamitti waa dubbadhaa akkamitti waa dubbaadhaa itti annaa se'idoo itti abbaa barbaadde fuudhiiti ulfeessi itti warri dhiiraa silaayyuu jette waan nuyi jaallannuyyuu isaantu nuu beekaa itti waan nuyi jaallannuyyuu isaantu nuu beekaa. Now warri dhiiraa haga kanaan dura isinitti murteessaan ture dhiifama naa godhaa itti nu dubartoota balleessaa qabaa itti nu dubartootatu nama isaan ulfeessee dhiisu namarraa alchee dhiisu jaallataa nutu isin rakkoon qabdan balleessaan qabdanii kana jechuun jechuudha beektu Sa'iidoon ijoollee ashee gatee deemee chaarti bara kanaaf ammas warri dhufan kanarraallee ulfeessi kudhanan isaa meeqan isaanii ulfeessi dardarii ani garuu itti guyyaa tokko dhufee yeroon ani Sa'iidoo isinirraa xaqallal godhee fudhadhu hin aarinaawu. Wayii dhufuun kun ooluutti yeroo wayii dhufuun kun ooluutti yeroo wayii Sa'iidootti deebi'uun kun oolu yeroo sana xaqalal godhee nan galcha manatti yeroo sana nan dhalee maaliin ta'e ulfantee hin jiru ammumaa kaasee isinitti ma'atte Sumayyaan akkam of abdatte garuu እና yoo Sa'iidoon jette reefi Yamanii dhufamti torban tokko mitiyyuu jette ishee kana yoom bisheessee yoom guyyaa meeqa keessatti kanaa manaan maaliif araba kee Yamanii kee hin fuune jette maaliif araba kee Yamanii keetti moo deebite maaliif hin fuune ishee erga fuuta ta'e eega yoomuma immoo qopheeffatte ishee kana engadamti kan ufte Yamanii ajaa'iba qabda jetteetu kana fuutee kana hiiktuu yeroon sitti dhume jetteetu as seentee achi baatu yeroon sitti dhume jette na shamarran dubartoonni jette kabajan jaallatanii jette nama isaan jaallatus hin beekanitti tokkorra ilaalanii hin baratanitti anarraa baradhaa jechuushiiti Sa'iidoon hin ta'u anarraa baradhaa jechuushiiti na yeroo wayii garuu nan dhufaa itti waggaa meeqatti isaa ta'u nan dhufa Sa'iidoo xaqlal godhee sassaabee nan galfadhaa harka keessan keessaa nan baafadhaa ammasitti garuu akka barbaadan ta'ayyuu na Sa'iidoon ijoollee baay'ee barbaadanii garuu afur baqqaanii fedhiin koo afur amma lama qaban lamannaafa yeroo sana nan dhufaa itti ijoollee lama godhachuudha Sa'iidoo bira dhaqxe inni garuu dhibbayyuu ta'u qabaateen jaallata waan ta'eef abbaa fedhe ulfeessee maal malee deebi'ee camaallaqa olte raasaadhaan inna biyya immoo hordoftoota ishii immoo jechaa turte isin maal isaa ilaaltanii eessa isaa ilaaltanii jagna kan jettanii abbaa gaarii kan jettanii eessa ilaaltanii ijoollee yoo guddatanii dhufu kan jettan immoo aniyyuu jedheera ijoolleen kiyya yeroo of baran jajjabaatan abbaa isaanii bira dhaquu danda'u jajjabaannaanii garuu jaalala abbaa kenneeraayyuu ijoollee isaa akka ta'anitti guddiseeraayyuu abbummaanii lafumaa dhufaayyuu jette. Abbaa ta'uun akkasumatti dhufaayyuu yoom guyyaa tokko harka qabate mana barumsaa geessee yoom mana barumsaatiif fideera yoom gatii kaffaleera yoom gatii abbaa tokko baasee akkamitti abbaa gaarii zayyir maalidha abbaa bara kanaa gaarii akkamitti jettu የዘመኑ ሞ Zayyiroo maana maariifisa ingiliffata sindii bakka addantaadha akkamitti akkas jettuuni jettee bilaa qiyaama buuste bakka maxxansa shiqirqirqirqir jetteetu bakka dhuftee jechuudha muudii qabattee kokkolfaa turte sittaa toluun naqa maayin kan bira.